Qorannee wanta afran kana ijoo goonee jirraa mire, ijoo goonee jirra jechuudha. Inninis silaan hadiisumaa fi وأوشعوا الأبواب بآيات كريمات jeemi sila sanumaan odutti seenee achi boodan hadiisawwan amma nuti irra kaafne kanallee kaase. Dhiiromni hin beekini hadiisa kana. Na fakkaata silaa walitti dhiyeeffateetuma kanuma oofii wayya malee qaala ulamaa wani nuun jiruuf hin jiru gaa nuti gabaree hin taane. Akkuma wa'ada nuu seenetti itti fufuu qaba silaan baabatti aansee gaa. Baaba san deemee deemeetti eegasii qaala Allaahu ta'aalaa itti jedhe malee way awwalumaan aatoota kariimaa taateen faayere hin fooyne way bareechesen haa deemee deemee itti dhufeemi haa ta'u kan wayyeessineetti sirreessineetti jirra jechuudha. وعن أبي حمزة. Abbaa Hamzarraan si odeessa, Abbaa Hamzarraan si odeessa, Abbaa Hamzarraan si odeessa, Abbaa Hamzaadha. Hamzaan maal jenne? Dhangaggina jenne. Maaltu dhangaggaa? Aannan kun faan isaa hogguu haaya ituttuun ta'in ni dhangaggaasa. Haaya aannan qulqullii miti gayra asin jedhani Rabbiin keenya kun. Ka jijjiirame kana kan ta'in jedhaa jira ba. Akkasani haaya dhangaggina jedhan. Haaya dubbiin kana takkaa'u mararree jedhanii waan gartee mayra tokko harkatti gugguuratee deemas numa jedhan. Gurbaan ijoollumallee gaa kun nama rakkoon qabu gara Abbii Hureyraatu nama ajaa'ibsiisa malee guddaasa. Kun waan biroollee yoo fuudhee deemu bara rakkoon qabu. Abbaa Hamza irraan si odeessa yaa'ee. أنس بن مالك. Anas ilma Maalik irraan si odeessa duuba. الأنصاري. Al-Ansaari gara Ansaaratti hirkifamaa kan ta'e inni sun yaa'ee. خادم رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. Hayyee ergamaa Allah khaddamaa kan ta'e yaa'ee. Ergamaa Allah khaddamaa kan ta'e yaa'ee. رضي الله عنه. Akkasi duuba ergamaa Allah khaddamaa kan ta'e yaa'ee. Ergamaa Allah khaddamaa kan ta'e jechuun egaa manni isarratti haa jiraattu nabiyya keenya irratti ergamaa Allah irratti jechuudha. Ergamaa Allah khaddamaa kan ta'e. Ergamaa Allah hangam khaddame kan jennu kanarratti isumarraa dubbii arganna. Amata 9n kaddame ja'a hogguu garii. Hogguu garii kana ja'a, hogguu garii amata 10 ja'a. Akkami walitti araarsine yoo jenne amata 9 fi silaan baatii jahallee taatu hangana kaddame fakkaata. Haaya hogguu 10 jiru sani baatuma jahan saniin akka waan amata guuttee godhee 10 ji'e. Hogguunifi jechuudha gamma 9 ji'u kana waan afaan jiru kana silaafu amataawun guunne jee shilingii tana moggaa darbe. Sirrii ta'e seena gaafadha. قال. Nama nyaachisaa mira akkanaa kun haa. قال. Aalami jee yaa'ee. قال رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. Ergamaan Allah ni jedhe yaa'ee. لله. Lallahu lallahu jennaani yaa'ee. Allahatu Allahatu yaa'ee. Lallahu Allahatu yaa'ee. Yeroo laamattiin tun laami ibtidaati moo maaluma, tawkiidiyyaa sani moo maaluma, takkaa qasamiyyaadha moo maaluma, waan akkanaa dhiyaate duuba. Lallaahu Allah akka kadhe warri jirus jira. Lallaahu jechuudha ga Allahatu je'eetuma tawkiidiyyaa kan godhus jira haa. أفرح. Allahatu duuba takka Allah akka kadhe takka Allahatu duuba. أفرح. Afrahu jechuudha irra gammadaadha yaa'i. بتوبة عبده. Deebii gabricha isaa duuba irra gammadaadha. Deebii gabricha isaa irra gammadaadha yaa'e. من أحدكم. Min farayaatikum jennaani gammachuu tokko keessan irra yaa'e. سقط. Tokkoon keessan sun kan kufe duuba. Tokkoon keessan sun kan kufe yaa'e. على بعيره. Gaala isarra kan kufe. Gaala isarra kan kufe. Gaala isarra kan kufe yaa'e. Gaala isarra tokkoon keessan sun kan kufe jechuudha. Haariidha. Al-Khabiir saqatta akka jedhan tokko gartee hadiisa keessatti. Haayee akkasani. Gaala isarra kan kufe jechuun kufinsa zaahiraa kana sitti fakkaate. Gaalli jalaa baddeeti dingatuma argatee jechuu kana jechuudha. Ati irra kufeetteetu ni gangalchita gaa. وقد أضله. Dhugumatti haala gaala san bachiise yaa'ee. بأرض فلاة. Fi ardi falaatin jennaani dachii duuba jechuudha. Hayyee falaata taate keessatti fi ardin falaatin fi ardin falaatin fi ardi falaatin lafa godhe dachii dirree keessa kani bachiise hayyee. Dachii dirree keessa kan hibachiisennaan dachii dirree keessa kan hibachiise yaayi dirree kamii yaayi dachii walqixaa duuba baraahaa dachiidhaa yaayi bariyyaa isiidhaa yaayi kan mayni keessatti hin jirre duuba jarmanni manaatis kan hin jirre bishaanilleen ka keessatti hin jirre yaayi. متفق عليه. Haaya ja'an ilaal amma kibootu. Gaari dachuma dirree wal qixaati laa dubbiin kun. Manni hin jiru faa malee mukni faan jiraatu ni mala. Haaya dachii dirree keessa mani bachiise yaayi muttafaqun alayhi. متفق عليه. Haaya. رواه البخاري ومسلم بخاري مسلم تحديث من أوديس. وفي رواية لمسلم. رواية كتا مسلم ابتاد قيسة دوبا. لله. والله الله كفد تكاو الله ما أتياي. أشد. إذا جبات علياي. فرحا. gama gammachuutti duuba gammachuu isa ammattu baana tan akka uumamaan baanu yaa'ee. بتوبة عبده. Deebii gabricha isaa yaa'ee. حين يتوب. Yeroodha gabrichi isaa toobatu keessatti duuba. إليه. Gara isaa hogguu toobatu keessatti duuba irra duuba jabaataadha gara gammachuutti yaa'ee. من أحدكم. Fara yaade kun gammachuu tokko keessan irra yaa'ee. كان. Hayyee kana tokkoon keessan sun kan ta'e duuba. على راحلته. Galattee isarratti kan ta'e yaa'ee. بأرض فلاة. Dachii dirree keessatti duuba galattee isarratti kan ta'e yaa'ee si yaabbatee deema jechuuf deema gaa'ee. فانفلتت. Malee ammaaf irra jiraa miti gubatu tana haa. فانفلتت. Fanfalata duuba ni luqqaafatte duuba. منه. Isarraa ni luqqaafatte duuba yaa'ee. وعليها. Hayyee waalee haala isirratti jiruun duuba. طعامه. Nyaanni isaa ma yookalutu xaama jedhama. Nyaanni isaa haala irratti jiru yaa'ee siisan irratti. وشرابه. Dhugaatiin isaatis haala irratti jiruuni. Wanni duuba inni dhugulleen sharaabni isallee yaa'ee. فأيس. Faayisa duuba garaa kan hin murate duuba. منها. Isiisan irraa garaa kan hin murate yaa'ee. فأتى. Faataa duuba ni dhufe duuba. شجرة. Laal gamoo kan qabdu jechuu sadiin kaaree waan kanaaf jecha. Dirruma jetteetuma mayra faa jedhan malee. Haaya. Gaariidha dirruma jetteetuma dhifte irra wayya. Jaarmoo manaatu hin jirre namummaatu hin jirre jiru. Bishaan illee hin jiru. شجرة. Fa'aataa ni dhufe duuba shajaratan. شجرة. Mukattii takkatti ni dhufe yaa'ee. فاضطجع. Fattaja'a duuba ni ciise duuba. في ظلها. Gaaddisa isii keessa ciise duuba. Gaaddisa isii keessa ciise jechuun gaaddisa isii jala ciise yaa'ee mukattiisa. وقد أيس. Dhugumatti haala garaa murateen duuba. من راحلته. Gaalattee isarraa dhugumatti haala garaa muratee tokkoon sun. فبينما. فبينما هو كذلك. فبينما هو كذلك. Iddumaa inni suni duuba akkasumatti jiru keessatti yaa'i. Iddumaa inni suni duuba akkasitti jiru keessatti yaa'i. Akka amma dubbanne kana baana garaa muratuu fi ciisu kanaafi haaya mukattii sanatti dhufeetii mire'an. إذ هو. Ogguma sanunoo inni suni duuba بها. galattee isaa san arge yaa'ee. قائمة. Dhaabbattuu haala taateen duuba. عنده. Isa bira dhaabbattuu haala taateen yaa'ee. فأخذ. فأخذ إني سني قبت دوبا. بخطامها. بخطامها جناني شارا إسيتي قبت شارا إسيتي قبت. Hoogganaa isiiti qabate, jaraa isiiti qabate, hoogganaa isiiti qabate. ثم قال Gaariidha. Maal hogguu jenne? حبل من ليف jedhani أو شعر أو كتان يجعل في أحد طرفيه حلقة. Kana godhama tokko gartee xarafa isaa lamaanii keessatti halqaa godhama. ثم يشد فيه الطرف الآخر حتى يصير كالحلق، ثم يقلد للدابة، ثم يثنى على مخطمه وهو مقدم الأنف والفم. Akkana laal laal, hamartiidha asin godhaniidha. Hamartii tana uranii, shari'anni hayyamala, uraniiti funyaan kana uraniiti hamartiitti godha. Hamartii sanitti haadadha, haada saniin ichi booda akkasitti afaan kanarra, funyaan kanarra akkasitti wanni godha. Akka qabdee deemta, wanti ni ilaalattii mire, foon sun ilaalata ba akkasii duuba akkanaati yaa'ee. ثم قال فأخذني قبت دوبا بخطامها جتشو hoggana isiina takkaa'uu jechuudha, haada isiidha yaa'ee. ثم قال Garaa isiisani. ثم قال ثم قال Eeganaa ni jedhe duuba. من شدة الفرح Jabeenya gammachurraa jee yaa'e, jabeenya gammachuutiif jecha jedhe yaa'e. اللهم Haay, amma sifa farahaa kana Allah nima qaba jettaan. فرح يليق بالله سبحانه وتعالى nima jette malee hin awwaltu, wanni awwalutti si geesse hin jiru. Haa, sifa Allaati fi simna وله المثل الأعلى jaa, ليس كمثله شيء jaa. Haaya, gaariidha. وله المثل الأعلى jaa, ولم يكن له كفوا أحد jaa. Haayee, akkatti deemta duuba, firqaan taatu duuba, dubbiin akkatti deemama yaa'ee. اللهم اللهم يا الله. أنت أنت ati duuba. عبدي Gabricha kiyya, gabricha kiyya jaan kaaliqayyaay. اللهم يا الله، أنت ati duuba, عبدي gabricha kootiyaay. وأنا ربك Ani duuba rabbii keetii katti beekiyaay. أخطأ Banni dogoggore yaa gammadii dogoggore irra laalanii garta. أخطأ ni dogoggore yaay. من شدة الفرح Jabeenya gammachurraa dogoggore kana jeeyaay. Silaan ati rabbii kooti, ani gabricha keeti jaami, silaan akkatti dogoggore kana jalaa taate namni irra laaluun jiru. Mee laali gaay, bareechanii qabanii biyaay. Inni kun gammachuu laafu gammadaare, gammachuu laafuun gammadu jechuudha. Haaya, haalinni kanarra gammada, gammachuu isaan maltu san kanarra gammade jechuudha. Maali, bal'inaan amantichi haja'aa jiru bakkatti deebinee hogguu laallu Bukaarii Muslim keessatti deebi'amee ilaalamaa jira. Hogguu qorannaan geggeeffamu wanti kanarra dabalamuus jira jechuudha. Laal, namichi kun gamananii fiige, gamananii fiige, gamananii fiige, asii hanga bookee kanaa ol ba'e, asiin gamana fiige, guddaa gubbaa qorichaa ol qabe, gamana deeme, asiin gara ola wanni gad deeme, gara galamsoo gad deeme, gara ammas asiin qarraa gadi qote, bakka cufa fiigete dhaabee bakka tana kutte, dachi seentee, sami seentee dhaabee, asuma deebi'ee muka takka adda isaan tokko jiraame bakka dura isiin badde sanitti deebi'ee. Silaabuu gamana deemuu namatti hin ba'u, garee dachiin barahaa mire, dheebuun isa ajjeefti, nyaanni achirra jiraa mire, namni nama nu bulchaa jiran hin jiru naannoo kana. Haalaan asiin deemanii guyyaa meeqaatam deemu deemsisa. Silaabuu duute kiyya du'aami laffa'ee olii gad deemee du'uu osoo hin ta'in, amma ifi akkas godhee ifi gaalaaffisee akkas jechuu osoo hin ta'in, asumatti du'uun qaba jee garaa isaa muratee, hanga duuti natti dhuftu, silaafuu booda duuti ni dhuftimi ji'ee muka jala akkasitti jechuudha. Haaya, gaaddiseeffatee, haaya, muka san jala dhufee ciise duuba, ciise gaayii. Haaya, hirribnillee gizee gariidhuma dhufa jedhanii, oduma jedhan shilii mogguu jedhee jiru, gaalli tun dhufte. Bakka tanaa dhufteen beeynu rabbiin deebise. Asii alala irraa dhoyte, osoo akkatti garagalee ahyaa duuti mandiran dhufne yoo oh ala الله يا ربي، اللهم أنت عبدي وأنا ربك jedhe. Akkana jedhu barni waa gammadu hin qabu. Yaa du'insa jala Rabbi baraare. وعن أبي موسى. Abbaa Muusaa irraan si odeessa yaa'i. عبد الله بن قيس. Abdallaa ilma Qees irraan si odeessa duuba. الأشعري. Gara Ash'aritti hirkifamaa kan ta'e gosa isaatii jechuudha. Gosa Araba Yaman kana yaa'ii gosa hedduu jira Arabni Yaman kuni. رضي الله عنه. Hayyee radiyallahu anhu wallaa isarraa ibbansaa faqeessu sabaa isarraa jaalatuutiin. عن النبي. اللهم صل على محمد وعلى عن النبي نبي رب العالمين أوديسا الراسي أوديسا. قال. على نبي ربي نجي. إن الله. إن الله الله دوبا. تعالى. لام كن على الفور ما تياي. يبسط. يبسطوني بلسني بلسياي. يده. Harkasaati bal'ise, harkasaati bal'ise yaayi. Harki kun bi'eeydin jee ogguu garii jamma'a. Ogguu garii hoo biyadayya ji'eeti lama godha. Ogguu garii hoo kana godha akka amma irra jirru kana. Ogguu garii kana godha. Haaya jinsuma godheetuma harka ji'ee dabra. Haaya harka lamaa ol qaba moo tokko qaba moo lama qaba re? Haa lamuma qabatti gad deebifna. Warri jamma'e lamuma san jamma'e. Lamaan kun jammuma. Eeka kana akkas goona. Harki kun ammoo yadan yaliiqu billahi subhaanahu wa ta'aalaa jenna. Laa yadan kayadil makhluuqiina jenna. Bifa saniin akkasitti itti amanna. Haaya jaarii haa jennee nuun wali fakkaata jennee isiitan awwallaa jennee hara biraa wayi deemna. Deemnuu taariifan goonu yaa'ee. بالليل. Gaariidha duuba yaa'ee harka isaati bal'isa. Billeyli billeyli yennaani billeyli billeyli yaa'ee. Naanaa baattiiti goona halkaniin keessatti yaa'ee. ليتوب. Liyatuuba akka toobatuuf jecha duuba. مسيء النهار. Musii'uun naari inni guyyaa keessatti dilii dalagee hamtuu dalagee akka toobatuuf jecha akka toobatuuf jecha yaa'ee. ويبسط. Akkana jechuun akkam jechuun toobaa namaa guyyaa keessatti dilii dalagee hamtuu dalagee akka irraa qibaluuf jecha jechuudha keessa dubbii. Akkasani dubbiini. ويبسط. Wayabsutu ni bal'isa duuba. يده. Harka isaa ni bal'isa yaa'ee. بالنهار. Binnahaari binnahaari guyyaa keessatti ni bal'isa. ليتوب. Liyatuuba akka toobatuuf jecha duuba. مسيء الليل. Inni duuba halkan keessatti hamtuu dalage dilii dalage akka toobatuuf jecha jechuun kun toobaa nama duuba halkan keessatti dilii dalage akka irraa qeebaluuf jecha jechuu dubbiin yaa wanni harki bal'ifamteef basta yaliiqu billahi subhaanahu wa ta'aalaa ta'a. Laa bastan ka bastil makhluuqiina akka amma bal'isu kanaa miti. Harkilleen kakkanaatii miti. Bastilleen kakkanaatii miti. Haaya kasaan malu sani walal masalu aalaa sani kasani. حتى تطلع الشمس. حتى تطلع الشمس جياي قدرا فيني موان نغين كم نغاي تركاتو كسغودا تسني دوباي. حتى تطلع الشمس. حتى تطلع الشمس أما دنباتو تدوبا. من مغربها. يا سيدنا أما دنباتو تياي لالغا خلي وأفر كينيمري وأفرن سنتي ملما إذا ما جنة haa lamaan sanirra amma takka fide. حتى تطلع الشمس أما دنباتو من مغربها خرابيها سرا أما باتو تياي دبين كم ببغنا نتفو بياي. رواه مسلم. غاريدا غاريدا كسر علامة قيامة راجت سينكم علامة قيامة غجنسن الراي xixiqqishoo osoo hin ta'initti iddoo jireetti osoo hin ta'initti yaa'i gurguddoo isii qunnan san keessaa takka isiin tun yaa'i. يوم يأتي بعض آيات ربك يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا جدوها. لالي namni hogguun fi aduun achiin bahu argesanii namni amanaa barguutumatti kaafir. Ganaaree wayi imaanni fayyada. Achi dura immoo amanee salaata oduun salaatiin salaatuma tokkollee ta'a. Haa ibaadaa tana takkumallee taatu osoo hin dalagin. Achi dura amanee shahaadaa aqarraree haaya dhiqatee tartiiba godhatee amanee hujii takkan hojjanne duuba. Akkasii wanni sun itti taate. Haaya lam takun aamatan min qablu aw kasabat fi imaanihaa khayranii mire takka amantee achi dura amantee kaanii gartee hin carraaqqatin imaana isii keessa khayriin kan carraaqqatin isin sunis irraan fuudhamtu. Waliin dileeti godha. Kana keessa maaltu jira? Haaya Hamzaan maal jedhe? Hamzaa eenyuti? Haaya ilmi nama beeka jeetumatti seene. Haaya waan dajjaal kana inuman dubbannee je Qur'aanni. Qur'aanni yoo dubbatuu baate Qur'aanni yaadhamoo maaliif diduu barbaadu duuba hadiisa mutawaatira kana. Haaya inumaa ka dajjaal dubbatu kana kun ija mirgaatu gartanii amma bal'aa jaa kun ija bitaatu bal'aa jaa ifiifuu tartiiba qabuu jeen hadiisumaanuu. Haaya ka ija mirgaatu gartee boloo qaju irratti walii galamee jiraame ka ija bitaa san muslim bichaa je'ee mire isin sun shaazzaadha jennee darbina. Namni kanitti waa dalagaa mire usee karaa biraa seene. Qur'aaniinis amma Rasuulli alayhi salaatu wassalaam yooma ya'ti ba'du aayati rabbikaa kanatti bayiinsa aduu gara dhiyaatiin ba'uu bicha osoo hin ta'in dajjaalis akka keessa seenu ta'uu Rasuulli kaasee jira asirratti. Hadiisa Sahih Muslimii kaasaa jira. Hadiisa Bukaarii illee kaasaa jira. Duuba hin dubbanneen Rabbiinis Dubbiin dilee taatee mire? Haaya, Rabbiin ka dubbate hin dubbanne hogguu jedhu maal jechuu isaati? Oduma Rasuulli dubbatee ji'u as jala seena ji'u, haaya inni lakki tafsiira Rasuulaa kana hin taqabbalu. Haaya, duuba aduu bichaadhaan sun hoo? Aduma sanuu ree way Qur'aanni je'e? Hin jenne. Yoo Qur'aana taate adumaa homaa kaasa ree? Jallite aduma sanumaa kaasa. Haaya dubbiin kana. رواه مسلم. Akkasani Muslimtu hadiisa kana odeesse haayee. وعن أبي هريرة. Haaya takka gaaf tokko gaafa wanniidhaa takka gaafa Nabi Muhammad namichi tokko arrabse tokko garte gaafa walirra banii meeshaadhaan akkas godhan san waan san ni diliyan. Inni suni namuma arraba kana dhagayinittuu geessuu jedhamaadha. Inni kanaa kun hin barbaadamu. Inni barbaadamu hoo akkaataa jira amantaa islaaminaa. Isa san qolomata qabu. Ka Doktor Abiyyi sanitti qolomata qabu dhiira yoo taate. San ta'uu baatu mootummatti iyyattee qolmata qabu. Sani malee irratti deebifnaa fi irratti deebifnaa kaafirtichi way kanatti amanee jira. Rasuuluma keenyahu akkana je'ame akkana je'ame je'anii maqumaa isa balleessuudha ba. Wanti akkanaa zaman rasuulaa keessatti hogguu dhufe maal ta'uu qaba? Akkamii deebisuu qaba? Silaan ijoolleen walaloo tun faan hayyoolee dhabar ijoolleen tun. Wanti kanaa faan silaan jira. Hassaan fa'a. Haaya amma Raayyaa fa'a jira gaaya. Haaya Abdoosh fa'a jira. Kanaan tuqxa. Haati hoo hoo jedhu. Haaya takkaa qolomata qabanii achii fuudhuu takkaa hoo hoo itti jiru hanga kaana dubbiin. Haaya wantummaan namni waa beeku isa kana irratti akkasi deebiifna jedhanii wantummaan if cinqan takka jiru. Inni sun daranuu bakka hin dhagamin cufaan dhageessisuudha duuba. Inni kun kana. Gaaf tokko hin garre Faransaa kana keessatti haaya rasuula wanni godheessa rasuula kana arrabse duuba. Ijoolleen Arabaa tun tama ajaa'ibaati bara. Yamanuma kanaa kaatetum ijoolleen toohidaa tun tawallee tooftaa waraanaa kanas bartee nan fakkaatte qax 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 jetteetum akka seentetti seentee Faransaa kana xayyaaruma tartiiba godhattee nama shanii jaan seente. Qaa jedhaniituma biiruma wanti sun irraa dalagamtu san yeroodha odeeffanna qabanii mire yeroodha namni sun cufti bakka takkatti wali qabamuuf kan dibitti. Afaan san beekan jira afaan Faransaa beekan dhiiroo afaan Oromootiin dubbisanii dubbisan dura. Rasuula maaltu sin gahe? Maaltu sin gahe sin gahe? Buuf bineensatti darbe gubicha irratti manaa fi waayyuu uddii. Achi kee achi gamaa gamana gamaa gamana akkama jetteetuma xayyaaruma deebitee kutte duuba. Warra achi keessa jiru hamma akka keetitti imaama qabu kana ormi qaqqabdee tumteeka. Kun waan dalage dalage akkuma gaafa Ka'bii ibn Ashrafitti seenan sani, akkuma gaafa Ibn Abi Huqeeqitti seenan sani, waan goote goote dhiirti kutte waan dalagan dalage. وعن أبي هريرة. Haaya, kaanumaatu cinqame duuba yaa Rabbi. Haaya. وعن أبي هريرة. Dubbiin takkasiiti. Haaya, Shee Aadam kanas Rabbi nama taa godhuufi haaya ilaalcha qaba waan ta'eef karaa san seene. Nutis akkasii awwaan kanaatu waraabee isaa kennee hin beeknu. Haaya, ijoollee akkasitti ijoollee silaan dura dhadhaabbattu sanirra isaa jabaa bar gurbaan sun jabaa. Silaan ilmitti haa xiqqaatu malee afaanitti illee faxina. Haaya, ijoollee taan ni hafarsan. Warra kaan nima hafarsa akka beeratti ashangulitti lafarra harkisa. Kana gaafa san kaanuma warra dadarree bakka bakkaa dura dhaabbatu kana wanni godhe isaanis wanni dubbise haaya irra deddeebisee deddeebisee laaluun laaluun aalima waa beeku arga turuuf karaa kanaan argate kunoo laal. Haaya, amma laali si adam haaya taphe jedhan akkatti jiru. Wanni sun barbaachiftuu san irratti ilaalcha bareedaa seene silaanii laallate bareeche. Silaan bifan saniin odoo deeme gaariidha yeroo cufaa odeeffannaan. وعن أبي هريرة. Abbaa Hureerarraan si odeessa yaa'ee. رضي الله عنه. Allah sarraa ibban saaba keessa saba sarraa jaalatuuti yaa'ee. قال. Qaala ni jedhe yaa'ee. قال رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. Ergamaan Allah ni jedhe yaa'ee. من تاب. من تاب namni toobate duuba. قبل أن تطلع الشمس. Aduun bahuudhaan duratti kan toobate yaa'ee. من مغربها. Yaa sirraa bahuudhaan duratti yaa'ee. تاب الله عليه. Allah duuba toobaa isarratti deebi'e yaa'ee. رواه مسلم. Muslimtu hadiisa kana odeesse yaa'ee. وعن أبي عبد الرحمن. Akkasani duuba. Mee ni ilaalla. Dubbiin kana duuba. Gaari ولا شك أن الأدلة القاضية بقبول توبة آية قاتل للنفس آية أملا أملا تين أرجه جتشودا لكثرتها ولهذين الحديثين خنا. وهكذا يقال أيضا أن الحديث القاعدة قاضية بخروج الموحدين ورين توحيدا بهودا من النار الرا تدل جتشودا آية على كل موحد، على خروج جتشودا كل موحد سواء كان ذنبه القتل أو غيره. والأدلة القاضية والآية القاضية بخروج من قتل نفسا. آية بخروج يجول من قتل نفسا أعم من أن يكون. أعم من أن يكون القاتل موحدا. موحدا أو غيره. أو غيره فيتعارض أمومان آية وكلاهما ظني آية ظني الدلالة. ظني الدلالة. ولكن عموم آية ولكن عموم آية القتل قد أورد. قد أورد بما سميت. Dhiirti katti fi waliin tuqi asirraa qabnee hamma baabni toobaa kun dhumutti waan sadhaa duuba. قتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم كجوسن إن لم يتب jennaan hanga dhuma jedhaniin إن لم يتب jedhaniin bifuma saniin jechuudha irraa galla jechuudha. Saniin irraa galla namni katti deemuun barbaachisaa ta'a. Haaya. وعن أبي عبد الرحمن. Abbaa Abdirrahmaan irraan si odeessa. عبد الله بن عمر. Abdallah ilma Umar irraan si odeessa duuba. عمر بن الخطاب. Umariin sun jechuudha jeeyya ilma Khaxaabiif Umariin sun Khaxaabiif dhalatamaa kan ite yaa'ee. رضي الله عنهما. Allah sallamaan irraa jibban saaba keessu saba sallama irraa jaalatuutiin. عن النبي. اللهم صل على محمد وعلى محمد. Nabii Rabbi irraa inni odeessun irraa si odeessa. قال. Qaala nabii Rabbii ni jedhe duuba. إن الله. Inna Allah Allah yaa'e. عز. Jabaataa haala ta'een duuba. وجل. Guddataa haala ta'een yaa'e. يقبل. Ni qeebala duuba. توبة العبد. Deebii gabrichaa ni qeebala. Deebii gabrichaa numa qeebala. Toobaa gabrichaa numa qeebala yaa'e. ما لم يغرغر. ما لم يغرغر jennaani. ما لم يغرغر jennaani. Waan hin qorrisinii, waan hin qorrisiniini. Waan ruuxiin jechuu dhagaayi. Kokkeen gayinii yaayi. Waan ruuxiin kokkeen gayinii yaayi. رواه الترمذي. Waan ruuxiin kokkeen gayinii waan hin qorrisiniin jechuudha. Akka kana. Haaya, waan ruuxiin tun kokkee geessee hin qorrisiniin jechuudha. Haaya, akka kana waan hin qorrisin akka nama gaa waan dhugan takka kokkee keessatti akkasitti naqatee akkam godha isa. Ani hin beeku akkam ijoolleen ni godhe. Kiyyatu naan jettu kan hin beekne. Hin beektu guduraatu barsiisee. Akkana bara akkana malee hin taane barsiisan malee hin taane. Garee namni garii harkuma kana akkatti taan hin beekamu takkatti harka walitti wanni godhan sani taa quba lamaan akkatti fiif jedhan kan hin beeku amma kun hin jiru. Hin jiru naa. Haaya, baruu barbaadee fakkaata wanti. Haaya, akkasan. إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما. Jedheeti gaariidha. Namni du'an duratti toobatiin maqee balamtire. Haaya, qariibuma jedhama bar inni suni. Haaya, min qariibinii kana keessa seena. وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن. Haaya, saniif hin jiru jechuu bakka qarqaraa ولا الذين يموتون وهم كفار illee achi booda tooban hin jirtu bar eega du'an. أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما. Laali, وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت. لا yeroo qarqaraatti baroonte. Haaya, حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت. Maal jedhame? Salafa hin jeemu amanuu dinnaan bar salafa jedhaniin salafa jedhe Rabbiin jannaan salafan jee. Haaya, aman osoo inni maal jedhaa jira amma isa irraan fuudhamin malee. قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل. Sila akkama jechuun qabu bani Israa'ila kanatti as daqquun qabu. Rabbumatti amane jee, rabbal aalamiinatti amane jee islaan deemuu qabu. Haa, وأنا من المسلمين، وأنا من المسلمين. Muslima malee salafaa miti. Odurraa fuudhame dhuga salafaa miti, muslima. الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون. هاي warra waan takka quban qabna kana warra ka inni nu وأنا من المسلمين juu irraa fuudhamuu dide malee inni kun salafa jaani. Haaya, salafa eega amantaa dide boodani jeeni bar Rabbiin. Haaya, eega sanii bar amantaan gizee tana namarraa fuudhamtu way jirtiire hin jirtuudha. Haaya, amantaan namarraan fuudhamtu, toobanii namarraan fuudhamtu, islaamuun sun fuudhamtu. رواه الترمذي. رواه الترمذي. رواه الترمذي. Tirmidhi jeen hin رواه harkisin. الترمذي. Haafizii gara biyya Tirmiz jedhamtutti ergimamaa ta'etu hadiisa kana odeesse. وقال. وقال حافظ الترمذي ni jedhe duuba. حديث حسن. Hadiisni kun hasan jedhe. Subhanallah, hadiisni kun hasan jedhe. Hadiisni kun hasanii hasanii kan baana hasanu lizaatii baana. Hasanu lizaatiin hogguu walitti heddummaate hoo kam taa jedhe? Sayun ligayrii taa jee. Kanaaf sayuun bishawaahidii jaa jira inni kun duuba. Haaya, sayuun lishawaahidii jaa jira duuba. Gaariidha. Hadiisni eenyu faa odeesse amma? Tirmizii qofallee miti, Ibnu Maajayis qaba jedhani, Ahmadis qaba jedhani, Bagawiinis sharha sunnaa keessanni qaba jedhani, Ibnu Hibbaanis qaba jedhani. Haakimis qaba jedhan. Daandichi kan ittiin deemaa jiru Abdurrahmaan ilma Saabit, Saabit ibn Soobaan, abbaa isarraa, Makuul irraa, Jubayr ibn Nufeyr irraa, Ibn Umar irraa akkasitti deemaa jira. Wazakarahu waqandi Ibn Maaja, Ibn Maaja biratti maal jechuu jira? Abdullah ibn Amr ibn Aas jechuu jira bakka Abdullah ibn Umar qabu. Inni kuni maal jedhan? Wahuwa wahmun qadiimun. Inni kuni asaabichi hadiisa kanaa Abdullah ibn Umar ta'uu qaba malee Abdullah ibn Amr ibn Aasii ta'uu hin qabudha jechuudha. Dogoggora jechuun riwaan Ibn Maajah sun. Qultu rijaalu siqaatu ghayri Abdurrahmaan ibn Saabitin ja'a. Inni kun hoo fahuwa saduuqu yukhxi'u. Saduuqu yukhxi'uun bifa kanaan amma makuulilleen hogguun laalu makuula Shaamiin Jabiir ibn Jubayr ibn Nufeyr irraa aniidhan odeessa. Kuni shawaahida hedduu qabaa mire gara sayulli ghayri haaya hasanul zaatitti siqee jira jechuuf hadiisu hasan walahu shawaahidu min hadiisi abi zarri wa bashiir ibn ka'bi haaya gaari wa ka'annahu lidhalika sahahu al-imam an-nawawi fi sharh sahih muslim duuba. Gaafadhee jennaan deebisne. Gaafadhee jennaan deebisnee kan inni jeesun. Achi booda nafataanatti jira wayitti jira. Achi booda yaamaa je'eeti yaamanii wanti si jalaa.